بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. كتاب التوحيد، باب ما جاء في ذمة الله وذمة نبيه صلى الله عليه وسلم. باب 63 خيرتي كتاب خيرتي جاي بابا 63 خيرتي بابا 61 بين كم تككس جاي هايا. باب ما جاء وان دفه في ذمة الله، أحدي بالما ربي خيستي وان دفه لالا، وذمة نبيه أحدي إرقم ربي خيستي وان دفه لالا. آية دقيقة ما تكفصون نفسك. آية باب ما جاء وان دفه في ذمة الله يجان أهدي ربي بالما ربي خيستي وان دفه لالا، وذمة نبيه أهدي نبي ربي خيستي وان دفه لالا. وقول الله تعالى. إذن بابني واني رادبته واي بالمات واي أحديت واي بالما واي أحديدا أهدي ربي بالما ربي خنا رادبناجي. وقول الله تعالى جت ربي قداتي وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها. وأوفوا قوتا بعهد الله بالما ربي قوتا بالما ربي في جتة سينتن قوتا المنا ما أخون وسوء الدنيا رهن دوين بالما سينكبا ألست بربكم قالوا بلى خرب بين جنة بالما ربي خينيا سين ربي قبرودا إسا توكو چومسودا دي ربي خانا قبني رجراچون سلام ما تنقبتون بالما ربي قوتا. وأوفوا قوتا بعهد الله أهدي ربي بالما ربي قوتا إذا عاهدتم وقا بالما سينسبمتن بالما سينسبمتن بالما سينتن بالما ربي خسينتن قوتا. ولا تنقضوا هنديقنا الأيمان خخوان خيسن خخوليتيسن هنديقنا بعد توكيدها. ولا تنقضوا الأيمان بالما هنديقنا بعد توكيدها إيغا خخولان قد جبيستن يجو بالما هنديقنا. ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها بالما سينتن هنديقنا بعد توكيدها يجون إيغا قد جبيستن بالمني ماليني قد جباتا خخوفا يجا لقوم ربي نندفا لقوم ربي مقا ربي تخدي وان خنانين قدا أكسين تها ولا قرر نين دفا سيفين خنا سيفين تها أكنا سي قدا. ولا تنقضوا الأيمان بالما هنديقنا بعد توكيدها إيغا قد جبيستني إيغا سينتني إيغا أجريمنتي قوتني إيغا خخون قد جبيستني. وقد لقمت جي رب سبحانه وتعالى جعلتم الله عليكم وكفيلا بربا لما سينتن سنرتي ربي رقاء في رقوتني بريا ربي رقاء في رتي قوتني جرتني بالما خنا قوتا. وقد جعلتم الله ربي قوتني جرتن عليكم وفرت كفيلا رقاء تيسا قوتني جرتن. إن الله يعلم ما تفعلون ربي وان سندلي دني بخاياته. إن الله يعلم ما تفعلون ربي دلقاتي سني بخان ونجاچو كفيلا جاچو انتم ما جاچو كفيلا. جعلتم الله عليكم كفيلا آية. وقد لقمت جعلتم الله ربي إني قلتن عليكم أفرت كفيلا جاچون خخوخ ختنسن بالما سينتنسن بالما سينتنسن ربي رقا فرتي قوتا ربي تيسا أو فرتي قوتا نيجرتانية خيسن تيسو وجيتي سنرت وان دبترت وان سينترت وان قدر رقاتو. Inna Allaha ya'lamu maa taf'aluun. Rabbi waan isin dalaydan mara Rabbi ni beekaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Idan aayata kana keessatti Rabbiin dirree bahee nutti hime akka baallama guutuu qabnuu fi baallama guutaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala nutti himee jira jecha. Kanaaf baallama guutuu qabna. Wa awfuu bi'aadillaahi idhaa caahadtum wa laa tanqudu al-aymaana ba'da tawkiidihaa wa ja'altum Allaha alaykum kafiila inna Allaha ya'lamu maa taf'aluun jecha. Aaya. Wa an Burdata, hadiisa dheeraa tokko dhufe, hadiisa dheeraa kana gaa insha Allah qaama qalbiin jala deema. وعن بردة رضي الله عنه، بردة را فمي ربي سرها جالته، قال نجي: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii ni tahe، إذا أمر أميرا، إذا أمر wayta dura taa'aa godhe، أميرا dura taa'aa tokko، إذا أمر أميرا hoggaa dura taa'aa tokko godhe, takkaa filee godhe، على جيش waraana tokko irratti hoggaa dura taa'aa tokko godhe, irratti filee irratti shuume، أو سرية takkaa murna xiqqaa tokko. Jeeshiin waraana guddaadha, sariyaan waraana xiqqa. Warri waraana keessa turtan ni beeytanii, ibraa maarree akka adda qabdi gaa, warri waan kanaa beeytanii. Kanaafuu sariyaan tuni murna xiqqaa tokko halkan deemu. Kalimatu sariyaan tuni sayran deemsa halkanirraa jecha dhufe. Kanaaf murna xiqqaa tokko adeemu jechaadha. Baay'ee hoggaa ajajaa amiira tokko file, ajajaa waraanaa tokko waraana guutura yoo file, takka ammoo murna waraanaa xiqqaa tokko ka waraana irraa ta'e, murna tokko cibirraa takka irratti wayta ajajaa file jee takkaa godhe ergamaan Rabbii, أوصاه في خاصته nama saniif kophan waa dhaama jee. Idan amiira tokko, imaama tokko kan namaan deemu kophatti achi deemanii waa dhaamuuniifin ergamaa Rabbii irraa akkas godhaa ture jechuudha. Nama namaan deemu, nama duree hawaasaa ta'e, waa'ee hawaasaa dalagu kana kophan waa dhaamaniif jechuudha. Aboo, Rabbii sodaadhu, waan dalagu keessatti tana sirrii gootee jabaadhu, bakka tana sirreeffadhu, tana akkas godhi, tanan godhin, dogongora akkanaaf irraa eegi, akkana jedhanii nasiyaa waan gaarii dhaamaniif jechuudha. Waliigallee? إذا أمر أميرا على الجيش hoggaa dura taa'aa tokko godhe waraana irratti، أو سرية takkaa murna takkaa cibirraa takka irratti hoggaa أوصى hoggaa godhe, ni dhaamaafi ergamaa Rabbii. Ni dhaamaaf je. أوصاه ni dhaamaaf بتقوى الله عز وجل. أي أوصاه في خاصته jechuudha. Kophatti dhaamaaf jechuudha. Waraana keessaa kophat dura taa'aa kana achi baafateeti itti haasaa jeeboo dura taa'aa kana. Haaya. Akkasii isinis imaama keessan achi baasaa itti haasaa, imaama keenya Rabbii sodaadhu, akkana nuun deemi jaan jecha. Akkanaa bar nama namaan deemu itti dhaaman duba sodaa Rabbii dhaamaniif. Haayye. بتقوى الله عز وجل، بتقوى الله تعالى sodaa Rabbii ol ta'etti dhaamaaf. Maaliif? Yoo dura taa'aan kun tole, waraanni kunuu tolaa bara. Yoo amiirri tole, waraanni nuu tola. Yoo abbaan tole, ilmoon tolti. Yoo dura taa'aan tartiibni isaa tartiiba sirriin tahin, waraannis akkasumatti waraana tartiiba hin qabne ta'a jecha. Kanaaf amiironni kun, dura taa'onni waraanaa kun, dura taa'ota sirrii akka tahaniif waan jajjabaa dhaamaaf ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم. Waan jajjabaa maal jaan? بتقوى الله تعالى jalqaba sodaa Rabbii dhaamaaf. Yaa gurba, yaa amiira, yaa ajajaa waraanaa, sodaa Rabbii sii dhaama jaan. ومن معه من المسلمين خيرا ummata muslimootaa waraana deemuuf ammoo khayrii waliigalaa dhaamaaf, waan silaa godhuu qaban, waan ta'uu qaban, obsa akka isaan barbaachisu, islaamummaa tanaaf ol qabuudhaaf akka duuluu qaban, hojiin isaanii hundi Rabbiif jecha akka taatu, toohidaaf akka duulan, kana khayrii waliigalaa muslimaaf dhaamaya. فقال maal jaan ergamaan Rabbii? اغزوا duula، بسم الله maqaa Rabbii gargaarsifatuudhaan duula jaan jechu. اغزوا duula، بسم الله maqaa Allahaa gargaarsifatoo haala taataniin duula jaan. اغزوا duula، بسم الله maqaa Rabbii qabadha. Gargaarsifadha, maqaa Allahaatiin gargaarsifadha duula seena. في سبيل الله karaa Rabbii irratti duula jaan je. قاتلوا duula, lola. Eenyuun jennaan, من كفر بالله nama Rabbitti kafareen duula jaan. اغزوا duula. ولا تغلوا hin miliiffatina. Waa miliifatu ni beektanii, miliifatu, miliifatu, dhoyfatu, hatu, fudhatu. Walaa taghullu ni jechu, walaa taghullu, hin hatina, hin miliifatina. Boojuu keessa hoggaa duula deemtanii boojuu harkatan achi keessaa waa hin fudhatina. Kirkiraa jaanii saabticha tokko duula wahii dhaqee, hoggaa duula wahii kana dhaqe, kirkiraan kun kirkiruma na fakkaate yoon dogongoru baadhe, duulee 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 shahiidee boodarra barbaadanii qaama isaa reefka uummata du'ee keessa harkanii, saaboonni kaa kirkiraan an akkana dalagee, arra akkana akkana faarsan, arra bar uummata haamee, arra koofaara lafarraa fixee, maarree godhanii maarree godhan jedhanii faarsan. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam kirkiraan finnaari, kirkiraan warra ibiddaati jeen jecha. Kana sahaabaan rifattee, nama karaa Rabbii irra duule shahiidi yaa ergaa Rabbii, nama kanaanii gartee warra ibiddaati jennaan, fi cabaa'atin ghallahaa takka jecha san fakkaatu jee, ansoolaa takka ta boojuu keessaa dhooyfatee miliifatee jechaadha ibidda seene jeen jecha. Boojuma keessaa ansoolma xiqqoo takka firra akkanatti akkana jeetan boodaan maarree jaajee achi horatee achi kaayatee wallan duula seene, inni nurraa du'e. Duula dhaqanii duula keessa waa hatu, waa fuudhuun tuni hedduu waa dilii jajjabdu jecha. Licabaa'atin, ansoolaa takka, kumbula wahii takka ta inni boojuu san keessaa fuudheef jaamee kirkiraa warra kirkiratu finnaar jeen ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf duula dhaqanii waa fufuudhuun tun akka malee khaxaraa jechuudha bar. Walaa taghullu, hin miliifatina, hin fuudhina, hin hatina waan boojuu duulaa keessa. Akkasuma warri maaliif hanni namni tokko personalitti qabeenya nama tokko hatuu fi waan hawaasaa guutuu hatu garaagarummaa guddaa akka qabdu asirraa barra. Fakkeenyaaf, namni tokko masgiida hoogganee yoo masgiidaa fuudhe, horii hawaasaa fuudhe, diliinsii jajjabdu. Si galee, diliinsii xiqqoo miti. Amma kirkiraan sababni itti amma ibidda jee ergama Rabbii himee maal? Wanni kun waan hawaasa bal'aa sahaabaan dilli kun wali qabu, waan haqa nama dila kanaati. Osoo namni dilli kun addaa qoodatee silaa tartiiba kaayamuun godhee keessaa fudhate. Kanaafuu dogongora guddaa, badii guddoo jecha. Si galee, kanaaf mumtalakaatul caammaa kana ofirraa eegaa. Warri organizationa keessa dalaytan, warri waan hawaasaa dalaytan, warri masgida keessa dalaytan, ansoolaa takka hateeti waan hawaasaa keessaa kirkiraan hasanuu jihaada irra jiru salfii duraa dhaabbatee kaafira meeqa fixuu wajjin, akkasii wajjin haguma san qabeenya hawaasarraa waa miliifatuudhaan eela jahannam seene jechuudha. Kanaafuu dogongora guddaadha, namni waan hawaasaa dalagu hamma danda'utti sumniin hawaasaa yoo fedhe ati qabeenyi kee yoo fedhe isaan haa seenuu malee kee hasaanii akkasiin seenne. Maaliif? Khaxara gudda. Wanni hawaasaa, mumtalakaatul caammaa kun, wanni hawaasni qabu, wali qabu, qabeenyi hawaasaa, organizationa ta'e, afooshaa ta'e, masjiida ta'e, maal achi keessaa waa fuudha jennaan dubbiin ta'e khaxaraa quba qabaadhu, fitti hin tuqin. Haayye, firraa eegi abbaa. Haayye, walaa taqdiru, baallaman diiginaa jee ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Sahabaasaa akkana dhamaaf, walaa taqdiruu, baallaman diiginaa hiyya. Haaya, baallaman diigina. Walaa tumathilu, nama qabdanii takka boojitanii akka qabdan hin ciccirinaa qaama isaa. Akka amma uummanni kaafiraa nagarre, hoggaa duula tokko dhaqanii nama qaban akka nama godhan, cicciranii foon isaa kana cicciranii, maal godhanii, harka muranii, maal godhanii, foonuma isaa kana faa fuudhanii waadanii yoo fedhan ofii nyaatanii, takka foonuma isaa kana fuudhanii cicciranii isa faa nyaachisanii. So waan fokkota social media kana gubbaatti argannu nama islaamaa ergamaan Rabbii amata 1400 dura dhoowwee jira. Wanni kanaa hin ta'u. Namni isin harka seenee booji'ame kabajaadhaan yoo hidhaa dhaqees, yoo heeraa dhiyaates, kabajuma saniin heeraa dhiyaate, heerri islaamaa san waan irra murteessu harkatuu qaba malee, jidduu kana qabanii cicciruu, foon isaa miri, harki ciri, as muri, harka muri, foon kana irraa ciniisan islaamummaa keessa hin jiru jechuudha. Waliigalleemi dhoowwa. Walaa taqtuluu waliidan, ijoollee sin ajjeesina dhoowwa. Ijoollees, dubartii, manguddoo kana hundarraa ergamaan Rabbii dhoowwee jira jecha. Eega duula deemtan ijoolleen tuqinaa, dubartiin tuqinaa, manguddoo nama guddaa deemuu hin dandeenye hin tuqina. Hiriyaa akka ta'e isin loluuf dirratti isinii baate kunoo tololtanii sanii jechuudha. Haayee. وإذا لقيت عدوك، ويت والقنمت عدوي خيتي، من المشركين، ورا مشركان، فدعوهم، يامي، إلى ثلاثة خصال أو خلال، شك الراوي. Waa sadi qooda saditti waa saditti yaamiyya. Nama mushrikaa tokko kan wajjin wal loluuf deemtu hoggaa agarte dura waaguu waan gootu maali? Gara islaamummaatti dura yaamiya. Si galee? Gara islaamummaatti yaami. Baay'ee. Fa'ayyatuhunna maa ajaabuuka sadeen irraa tanuma fedheenu yoo si jala awwaatee haa jee takka keessaa qeebale faqbal minhum irraa fudhadhu jeen. Wa kuffa anhum isaan dhiisi irraa hin qabi jeen hin tuqin hin miidhin jeen jara kana. Thumma ducuuhum ila al-islaami eegasii gara islaamummaa yaami jeen. Waa sadiitti yaami jeen. Sadeen irraa takka yoo sii qeebalan irraa qeebalan ta duraa wanni itti yaamtu maal jeen thumma ducuuhum ta duraat ila al-islaami yaami jeen. Islaamummaa yaami jeen. Fa'in ajaabuuka yoo islaamummaa tana sii qeebalini haya jaanii sii qeebalan faqbil minhum irraa qeebali jeen islaamummaa sana. Thumma ducuuhum eegasii yaami ila التحول من دارهم إلى دار المهاجرين ganda mushrikaa ganda shirkii san ganda kaafiritti isaan marsee ibaadaa isaan dhorkan kana keessa gara ganda godaantootaa ganda namni islaamaa itti godaanee itti nagee harkaan sanitti akka godaanan itti himii jeen. Wa akhbirhum ammallee himiif annahum idhaa fa'aluu dhaalika yoo akkas godhan taate falahum isaaniif tahaadha maalil muhaajiriina wanni muhaajirtootaaf tahe isaaniif tahaadha. Muhaajirtootaaf waan taheetu jira. Nama karaa rabbii irra godaaneef haqa waan sabateetu jira. Waan kennamuuftu jira. Waan isaaniif taheetu jira. Wanni san isiniif taha jeen. وعليه ما على المهاجرين wanni muhaajirtoota irrallee jirus isaan irrallee akka jirutti himi jeen. فإن أبوا أن يتحولوا منها yoo isaan achirraa gartee ganda kaafiraa ganda keessa jiru kanarraa hin deemnuu sin jaan فأخبرهم أنهم قد يكونون كأعراب المسلمين akka gartee shanaanoo muslimtoota akka ta'an itti himiya. A'raabii kana afaan Oromoo maal jennaan warra baadiyyaa kana kamidha yaana warra baadiyyaa jennaan shanaanoo. Moo shanaanoo jennaan moo warra baadiyyaa jennaan. أنهم يكونون isaan ni ta'an كأعراب المسلمين jechuun akka shanaanoo muslimtootaa takka warra gabaroo warra baadiyyaa kan tiifattuu gaara keessa taa'u san akkuma ummata saniiti hukmiin keessanii jeen. Hukmiin ummata sanii maal jennaan يجري عليهم حكم الله تعالى حكم ربي تسان رتي حكم ربي سن الذي يجري على المؤمنين خمؤمن توت رتي ولا يكون لهم إسان من تو في الغنيمة بوجون الكتن ولا الفيء فيء اللي نركتن فيء يجون إني غنيمة خأصول اللي أركتو غنيمة في فيء غراغرما غنيمة سا وان دولا أركتو فيء نمو أصول دولا ملك كلمة أركتوني فيء يعني فكين يعني osuma ittiin dhufin faa ganda guutuu keessi dhiisee keessaa baqate jecha. Osoo waan takka kanuma akkan walii qabatu fe'ii jaaniini. Fe'iin kunis ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam isaatu khumusa irraa fuudhee kaan sadaqaa godha jechuudha. Akkaataa itti hiramuutu jira ganiimaanis fe'iinis kana gaa namni duula seene waan kana tartiiba kana addaa beekuu qaba jechuudha. Shee'u. إلا يجاهدوا مع المسلمين yoo ummata mujaahidtootaati wajjin duula deeman malee wama takka ganiimaa fi fayyiin qaban akkasuma ganda ta'anii ganiimarraa waan isaan argatan hin jiru nama duulee yoo taate malee. فإنهم أبوا فأسلمهم yoo isaan didanii islaamummaas didanii waa hunda didan فأسلمهم الجزية gibira akka kafalan tiimi jechuudha. Gibira irraa fuudhii yoo isaan islaamummaa didanii waa hunda didan bas gibira kafalanii gibira naa jiraatanii jechuudha biyya islaamaa kasan أجابوك فأقبل منهم وكف عنهم yoo isaan ammoo lakkii gibira kafallee jiraana jaan hin tuqinii gibiruma irraa fuudhii وكف عنهم harka kee irraa fudhadhuu hin tuqinii dhiisi jeen. فإنهم أبوا yoo gibiraa didan islaamummaa didan waa hunda didan ammoo فاستعن بالله rabbitti gargaarsifadhu وقاتلهم loliin jeen jechuudha. So islaamummaan dura nama tokko islaamummaa yaamu yoo inni didee gartee akka tartiibaan aaya gibira kafalee jiraadhu lakkii yoo inni dide san booda akkasitti karaa duulaa takka isarratti duuluu sanitti achi deemta jechuudha. وإذا حاصرت أهل حصن yoo warra jogolaa tokko marsite إذا حاصرت أهل حصن jechuun warra jogolaa tokko dheexee marsite فأرادوك si fedhan فأرادوك fedhan isaan sii kana أن تجعل لهم isaaniif godhu ذمة الله ahadii rabbiitii fi وذمة نبيه ahadii ballama rabbii nuu godhu yoo siin jaan eegati marsite فلا تجعل لهم ذمة الله ahadii rabbii isaaniif hin godhin ولا ذمة نبيه ahadii nabiyyiitillee isaaniif hin godhini ولكن اجعل لهم ذمتك وذمة أصحابك baallama kee baallama warra wajji jirtu godhiif jeen baallama keessan godhaa malee baallama rabbii rasuul hin godhinaa keessanuma godhaafi akka waraanaatti akka ajajaa waraanaa tokkotti akka nama duula hoogganaa jiru tokkotti hoggaa uumaa ganda tokko marsitanii. Aboo mee baallama Rabbiitii fi Rasuul nuu seenaa yoo isiniin ja'an, lakkii nuti baallama keenya isinii seenna ja'aati ahaduma keessan kannaaf malee ta Rabbii Rasuula san hin seeninaafii je'e. Maaliif? Fa'innakum je'e ergamaan Rabbii sallallahu alaihi isiniin kun je'e an tahfiruu diiguutu zimmatakum baallama keessan diiguutu irra dhihaata. Wa zimmata ashaabikum baallama saahiboota keessanii diiguutu irra dhihaata. Ahwanu irra dhihaata. Min an tahfiru dhimmata Allaahi wa dhimmata nabiyyihi ahdii Rabbii Rasuul diigurra keessan diiguutu irra wayya. Because namni waraana tokko asuma irra ballama walii seenee boru diigee ta'u waan biraa faa waliin seenuu mala. Kanaaf maqaa Rabbii kana tapha godhatuu fi ahdii Rabbii Rasuul kana tapha godhatu irra isinummaa warri muslimtoota warri duula hoogganaa jirtan kun baallama keessan naqaa keessanumaa wajji diil godhaa malee baallama Rabbii Rasuul hin naqinaa hin kanninaa fi karaa saniin deemaa jeen. Yoo diiguulleen diiguu taate kaa baallama keessan diidanii si galee keessan turra laafa jechuudha. Namni tokko namni islaamaa tokko sheekni tokko amiirri tokko namni hoogganaan tokko baallama isaa diiguutu baallama rabbii rasuul diiguurra dhihaata. Kanaafuu kabajumaafuu karaa saniin deemaa hinuun jaa jechuudha shari'aan islaamaa. Haayye. Min an tahfiruu zimmata Allaahi wa zimmata nabiyyihi wa idaa hasarta ahla hisnin jee. Yoo warra jogolaa tokko ammaas marsite jee. فأرادوا كفرا أن تنزلهم على حكم الله حكم ربي سارة قبسيسو حكم ربي نجد قول سنجان فكينيا فلا تنزلهم على حكم الله حكم ربي رتين قبسيسن ولكن أنزلهم على حكمك حكم متيجر مرتيس maaliif akkana jedhu yoo waan sanatii hin beeyne? Fakkeenyaaf namoota garii kan hukuma rabbii kana waan rasuula rabbii kana akka sirriitti hubatuu dhabuutu mala. Booda hukmii rabbii fi rasuul godhee dogongorri uumamurra waan maadaama waan san ati sirriitti beekuun malamuuf فإنك لا تدري أن تصيب فيه حكم الله أم لا. حكمي ربي سن ni waffaqamoo hin waffaqu waan hin beeyneef dhiiroo waan hin jee kana keessatti akkuma rabbii rasuul ja'anitti hin godhe moo hin goone booda waan dogongorree akkasii irrinni akkasii seenuu waan maluuf hi hukuma teessan irratti qobsiisaa jee hajji nama dhibu رواه مسلم. Ganda duulaa dheyne, har'a ganda duulaa dheyne, ganda duulaa dheyne. رواه مسلم. Kun egaa tooftaa waraanaati, akkaataan namni islaamaa itti dirree qabsoo itti seenee amiirri isaanii itti hoogganu itti duula deeman itti waa hunda godhan jecha. فيه مسائل gaafiitu jira keessa. الأولى خدراء الفرق بين ذمة الله وذمة نبيه وبين ذمة المسلمين. Garaagarummaa baallama rabbii rasuulii fi baallama muslimtootaati. Baallamni rabbii rasuul jabaadha. Baallamni nama islaamaa silaa hogaa ka rabbii rasuuliin gohu. Kanaafuu hoggaa diigulleen taate ka rabbii sanii fi rasuul diigurra kanamaa kana diiguu ka muslimtoota diiguutu irra laafataa ka jiru laallee turre jechuudha. الإرشاد qajeelchuu إلى أقل أمرين خطرا. Yoo dogongorri lama jajjabaa lama si dhufe khayra laafaa filadhu. Lachuu dogongora khayra laafaa filadhu yaa. Si galee dubbii jajjabduu lamaa si dhufe khaxara lama dubbii lama jajjabduu tanumarra laaftuu qabadhu yaa. Kuni gaama qawaa'ida fiqii keessatti sila peejii lama sadii afur irraa haasaa nama jechaa namaan dubbadha kan. Waan lama jajjabduu yoo dhufe irra laaftuu qabadhu kun arra jecha lamatti hin jee jecha kana immoo kitaabaatu itti katabamee jira jecha waa'ee fiqii keessatti. الثالث قوله اغزوا بسم الله وفي سبيل الله. Maqaa rabbiitiin gargaarsa duula karaa rabbii irratti duula. Kaduulanii maqaa rabbiitiin karaa duulan rabbi karaa rabbii irratti jecha. قوله قاتلوا من كفر بالله. Lolaan nama rabbitti kafre lola. قوله استعن بالله rabbi gargaarsa وقاتلوا lolaan. الفرق بين حكم الله وحكم العلماء. حكم ربي في حكم العلماء garaagarummaa guddaadha qabdi. Kanaafuu hukmiin rabbii maashaa Allah hukmii jabduudha jecha. Ta ulamaa'ii irrina dogongoraas waan fedhe qabaachuu dandeessi. Hukmiin guutuu taate ta irruu hin qabne ta Allahaati. في كون الصحابي يحكم عند الحاجة. الصحابي namni sahabaa tokko murtii godha hoggaa haajaa بحكم لا يدري أن يوافق حكم الله أم لا. Hukmiin tun dhiirota rabbii hojii walii galtii moo waliin galle osoo beekuuti wa gartee murtii godhaa yaa kuni maali yoo waan san hin beekne jecha. Yoo amma fakkeenya 100% fitti amante hukmiin jara kanarra kanatu hukmii shari'aati ta shari'aatiin deema. Yoo hin beekne woma gartee beektu san gootaa jecha. الله أعلى وأعلم. إن شاء الله asuma irratti dhaabna darsii teenya warra waan dhagahetti illee fayyadame rabbi nu haa godhu. Kitaabu tawhiidiin gaa kunoo kana fakkaata. Xumura isaa dheenyaan isin jajjabaatee ajaa'iba. Baaba meeqaan nuuf yaa Rabbi? Allah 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 Allah. Ismidaal nun godhani gaafa kattamne. Ismidaal hin jiru. Ismidaal. Aye, baabata akka baaba lama, baaba sadii, baaba afur qofaan nuuf.